Berarti akan makin jangkit. Gal, kasih jerotan. Yero ambuldu. Yero ani bedenya. Yero ambishanu. Yero amali harakat gode. Ijitra kasih kesa pura. Jabana kana sitti gadhi sana raba yoo baatishi. Dafa. Ijitra kasih kesa gure kata kasih kesa gure akan sangat diterbala. Akakat. Ammi mal maftutira. Asbir geetti. Karaa salluran jira. Tama bilbileefi. Gudata tige. Maal bitti waa kana. Mana beekan. Waa kana maal mashiinan achi turte. Bilbilu fi oke ammas bilbilu. Asbiran jiraatti bilbilarran jiraatti kun amma bilbileefi bar. Asan jiraatti nuti. Buna dafan? Ayyo. Rafur bakka. Uftee bilbila jala jirti. Seentee uffata jijjiirrachuu hundi malee maal ta'e bilbilarran jiraa jetti. Sagalee bilbilaa mul'achaa jira. Dhagaamaa jira. Rafuudha. Bunna waliin qarraru. Kunoo jedhu Ayya ando bashi. Kuna dabbitanii na eegdanii akka mul'atu. jirtan akkuma har'aadha manaa ta'e bar. Masha Allah. Miti torbanis akkanatti taasifate bakka jirratti dhufe har'a. Waan maal jaadu sana natti dubbatu deemu keessatti baay'ee tokko naare. Na eegu diddee dhufu. Dura karoora keenya bahu turre iyyuu achumaan bakka har'a asumatti buna dabsee kana gaaddisee buna dabsee. Bareede bakka nama diddee mannoo akkanatti diddee walii taa'u keessa Maal turte maal ittawa kana? waan bittee kanan deeme. Ituma gabaa keessa gaaseentaa kan itti baatu kana jechuun bakka yeroo mudatti. Ifama naa godhe mana dubbatu. Rakkoon qabu sa'aatii shaggaarte. Munooti injirti mati gaaddisa injirti. Kaanis kan maafi tashuma jiraachuu waasti waliin. Nagee garuu Gaaddisaanis dhagee. gaaddisaan ittiin nime buna dhugii jennee ittiin buna daffaa jennee qalate. Achi godhe. Asirra dhufi. Annagaati. Manaam nakkame manaama alfitee mana haaraa gaafachaa bultee jiru qabalees. Dhiifnee natti tole. Natti tole. Ta'ee miti. Haasaa bullee miti bu'aan gaaddisa. Yoo mura. Bareede. Yoo murafnee hin baane inni nu miidhagsu. Sirmaa meeshaa testes alfitee tokko mana siifan kennaa gaaddisaa wajjin. Gaaddisaa wajjiniin? Maal godhaan gaaddisaa wajjiniin? Gaaddisaa wajjin maal godhaan kutaa tokko naa kennitu? Amma antas maal Ani gaaddisaa moo? Ani gaaddisaan yoo malcaa yoo tasmamma. maali? Maal kanaati immoo? Walii galuu dadhabdanii? Kan maraata akkuma amala isaa bartetti asii jechuun torqaba. Jechuu kee gudduma guddate. Ani kana cinqii wayii cinqii beekaa. Cinqiidha namicha cinqii. Waliin tasmammaane? Haaraan duraa taa'e. Ni beekaayyuu miti gaaddisaa nama Ani maal fedha bakka? Gaaddisa illee taata jettee dubbataa. Yaani namummaa isaaniitti malee ani wajjin jiraachuu fedha kana maal goonu jireenya bara dheeraa wajjin jiraachuu fedha nama bara dheeraa wajjin jiraattu maal irraa goota kana Amal isaati moo wayis amala isaatu fedhan maal naa godhe amala qabu birri isaa maal naa godhe maallaqa isaa boraafateera. zamni maal godhaa? Namni amala qabaate malee. Gaaddisa injiru yaama akka bunaa dhugu. Gaaddisa tokko nagaa edee tokko shirii nama. Gaaddisa yaamne gaaddisa ni loltaan Gaaddisa! nagaan jira maal goonare haa dhugu buna gurraacha akkam Kanas kasa achumatti geessisaa fi dhiisu. dhiisee aduma dhugu asitti gaaddisa Nu rabbashaa. gaaddisa waatu buna dhugi. Raayil akkamitti walii galtan garuu sun lamaan. Siyaasni nuyi nan jibban. Ani wajjin jiraachuudhaafan jibba malee ani namummaa isaan jibbu. Ani jaarsa naan ta'u waan akkanaa kana jaarsa naan ta'u jibba malee miskiina maal balleesse maal takka. Gaaddisa doon. Wambarii dhiisa kasirra teessaa? Kasirra taa'uuf deddeemtaa bal. Achi taa'u. Achi ta'a. Asitaa barbaade As ta'a ta'a. as ta'a. Mee achi bira ta'e kun. Achi ishii fuuldura teessee maal gochuu?
Mukaan bira dunyaa dhufu. Amarratteetu mataa jirtu. Burbuus. Imbuus. Silaa bunyatti. Walitti kaatan immoo ati fi. Bunyatti silaa. Namichuma kana. Meeraa ilaa diraa waqata sana Maalli isaa isaa taa'u. Muka wayii wanni Kenna. Kenna. wayii Ara beebi. maalli isaa taa'u. Maal beebii fixeeti maal beebii shoota maal mataa burbuusee. Xarabbeessaa kan irratti nyaatan malee kan irra taa'anii miti. Hayaa kun ol gabbuusi. Osi dhuftu bahii maddu mana yaala si geessina. Bunaa tujubbee kana burbuusaa qabu. Kun kan sidaa ta'uu malaa jedheedhaan qaba. Iska maaliif taate wanni namni dubbatu maalinni namni hundatu haasa dubbatu kana keessa maali jedhee waan isaan nama gaariidha. Dhugaa keeti ammoo. Buna buusee fi namichi miskiina nama gaarii nama kabajamaa nama gargaaru. Qoy gaaddisa akka amala keetii immoo waa goote laata akkamitti raayilu si takaraakkaruu eegalu. Maal godhammoo? Raayiluu jechuun nama nagayaa, nama gaarii, nama tasgabbaayaa, nama agartee nama quuyi, nama agartee namummaa namaa kabaju. Nama keetiiti miti. Ataan bunarrattillee yaa'ii gootaaf. Nyaatarra yaa'ii goota, bunarrattillee yaa'ii godhu beeka. Meetti kan inni gabbatu kan sana nyaatu. Maal raayyaan godhu? Waaduma yemmuu sitti tuni. Ani baanduraan. As kenni mee yaa nyaatu maali Maal kaa? godhaa? Kunaan kiyya kennee biyya Amma bira jira beebi. Namni hundi osoo akka raayiluu kan taate, namni hundi akka raayiluu kan osoo ta'e, nama kabajuun aadaa keenya maal mamee maal aboo? namichi kanaa walii galuu dadhabdam coonnaa naan bakka Akka sanatti yaaraa jiru. Naa nyaatu. Bunaa fi burtukaana walirraa hin deemu nyaatu. Sumatu dhiyeecha kan namni fandishaa tolcheennaan kan tolchite. Burtukaana bunni irraa deemu? Maa? Nuka amma bunni sakkanutti kana nyaachaa irraa malee bunaa wajjin nyaachuu. Buusee akka walitti deemne agarra. Hawal gaafa ta'e. Siin kennu buna. Akka isaan walirraa hin deemne? Hin agarraati mee buna fidi. Kana gurgurtu. Hawal lolan. Morma waldeessu. Akkuma morata. Oomoo dhiistu qaba. Maali guddinni keessan kun? Horii gadi. Siifaan kennaani isaaf wayishi bunni jiru akkam goona kaashiyaan siifaan buusi isaan buusneen. Kanaafuu lammataa irratti hin deemu irratti deemsi. Lammataa hin godhu ga'a. Hawal. Ani dhugu dhugaa. Oolu maali yaa? Lammataan hin jiru jabanaa guddatti bakka gootu Nama bichaadha. Dubbii nagara deemnee kanaas immoo itti maali waan rabbi akka tuqee ta'uu ishee rabbi isaa qabbaneetu jiru. Qabban ofii rabbi sitti hafuuf. Wala. Akka malee. Ani akkatti wal isin jibbisiisan. Akka malee. Maaloo. Anuu buna kee kana jira. Aragdaa akkam irratti walitti Bunuma jaaladhaa malee buna ishii kana dhuguu ishee. Dhugiin Garuu waan qaama buna jaaladhuuf. Buusuun beektu dhaabuun beektu walitti lallaaqee asiifachi waliin lallaaqee waliin kenniti buna urgaa irraa fuutee bunni isii sooqidda qabu sukkaara qabu maali qabu haa ta'u bunuma ichaa dhugna akkasittuun boonte akkasittuu ka boontu argatti isaati maan dhaabina ishii biqiloota walitti Buna coomtee kana too raayiloon kana too kan ishii sii kennuu baatte akkatti hin qabdu akkatti guurtee jettee baataa ibsula. Asuma mana dhaabicha mucaa jibbitee Kamu si goonu bakka. maal taatee dhaabe. Gaaddisee fi gaaddisaa maal ma si goonu? Maa hojjibbu? Maqaa isaanii wal dhufe kanaaf ila. Maaliif deegan? Ani maqaa kiyyaan jijjiirradha kan inni itti waamamu hin barbaadu. maqaa kanatti jijjiiradhaa. Eebi sinaa jedhutu gaddituudha gadditu. Gaddisa miti gadditu haala haadha gaddaati haadha gaddaa. Hundattuu gaddisaa jira. Maqaa kana argatteetti siyoon fakkaatu dhugaatti maqaa. Gaaddisaa fi isheen walii galcha. Akkasii bakka lama bunaa fi burtukaan walitti deemudha. Mee maal ol godha mee maal abbaa isaanii ol godha. Bunaa fi maali walitti hin deemu. Burtukaan walitti hin deemu. Maali walitti hin deemu. Dhugaashiti qaba. Qoy maaltu si jajjarsee si waame? Eenyu si waame? Gurru kee akkamitti dhagaa? Kunin urgaamaa waan namni nasibu sagalee raayuu dhageetti mana deemu biraatti naaf ta'e yoo hubura. Armeelaan gama sibiilaan gideen haasa'uu dhaga'e. Kun ati immoo itti anuuseenu afaan mucha gootee akkatti afaan xuuxoo gootee akkatti buna gubbaa ta'etta buna itti buna illee maqaa balleessite. Raayuu miskiina. Siitaa miti. Raayuu miskiina. Maal irratti siitaa ta'e? Namummaa qabdi. Haala akkamiiti? Kuma hundaan walla. Amala qabdi. Bifa qabdi.
dhaabbatte qabdi. Toyi boja la tebele saika. Ageeta. Teessumte tuun akkatti dachii guuttee yaa. Bispisa. Ebanne atuman na ko tantara ko. Wai ayatu me. Jimana jala sile tidak maka. Deebi'an. Maal nu godhe? Deebi'an siyaas baala. Amma buna dhugaani burtukaana nyaachuun barbaadu. Deebi'an siyaas nyaatu burtukaana nyaatu. Kanaaf burtukaana fi buna walitti deebata. Akkatti dhugaa dubbatu amma burtukaana nyaachuu fedha ani maala nyaachuu fedha. Hool nyaatu qola isaa nyaatu. Atu nyaadhu barbaadu shan kana nyaadhaan. Nyaatu Ndee. yoo nyaatiin ulat Maal nu godhe ka? yoo nyaatiin ulat wala akka ta'e maala. Arme wakil namichi gola wakil namicha kana kanaaba isa wajjin jiraachuun barbaadaan. Ndee. Baay'ee bu'aa osoo baatee yoo Ara mana kiyyaa ta'u. Jaffaadha. wala osoo baatee. Silaa boqottee osoo tasii baatee ko. Sagalee batee dhagahu fedha sagalee batee. Ani maalu mana akka ta'e. Ati sagalee kee dhagahuu barbaadatti ani gaachuma kee illee arguun barbaadu. Saati gana waa beekan goddaan ko. Abbaan warraa kee gaafa feeru akkam jiraata. Laati isaa teechooti. Coodee himaa wajjin bakka namatti siyaam bakka. Ana siyaam miyyaamin naan jettee tun coomtu. Maalan godha saayee bonnoo dheedhee turani. Kaara mana isaa. Fattaalummaa. Bunaa fi burtukaanni kun walitti hin deemuu yaadde. Irraa Hin nyaadhaa nan fedhaa ana barbaadaa jette waas maal irraa maal akka qabu. Bakka fili kanatu Kiiloo sibiila kanaa miti kan kuyyee maama qabaa haaree sibiila. Gabbayee hareekatti kiiloo 10 kiiloo 10 sibiila moo. Akkuma awwaa afaanii qabu jechuudha mana kanaa. Sila akkasiiti bishaan mana kanaa. Akkasiiti. Akka ummaa teetiif malee. Akka keetii bishaan bunaa miti bishaan gurraacha mana kanaa. Bishaan gurraacha mana kanaa dhugu ilaa. Maal maa jiraata. Laalaan bishaan gadhiisee deemeet mi firaasiisa madadaa bishaan ta'ee tortoree bishaan ta'ee. Andarbe maal gochaa? Maal Bishaan mana keessatti gadi. Firaashiin kee madadaa bishaan ta'ee. maal michaayitti lafa michaayitti. Maal jechuun firaashni kee tortoree. Ati barbaadu baatte mi ati yoo baatte namni biraa irra ciisa maal gochuu bishaanti gadhiiste si jammariyyuu tanan. Sana firaashiin ganzaba inni bitame maal balleessita yaa kee of fedhii irraa qabaachuu baatte natti. Eessa rabtashi way firaashiin akkasitti tortoree. Kanaafin baarmi mana kana aboo kan jedhan. Numa badee. Amma bishaan itti dhangalaafte. Fiddee bishaan firaashii keessatti dhangalaafte akka inni gadi cimu. Ati si jabar malaa ta'uu fanan firaashii keessatti bishaan naqaa ofii keetti bishaan natti naaf haa dhoksitu jetteeti argeemmoo ani qaba. Isin itoo namni mana jiraachuu baate sirboota qotu waliin. Walittis maaluma Laatisee manuma kanaa fuudhitii naannee fudhannetti. Edaa irra akkatti. Manuma kanaa na baasii naan jechaan. Akkasii hin baatamaa jiru. Guyyaa lakkaawwan guutuu kun. Armee okin sana naa baasi ta'a. Namicha kana naa baasi mana kana bakka dee. Guyyaa lakkaawwan. Bayii saawwi qabdaa? Waan kanaan dura dabarsa kafi hin beeku. Akkoo armee namicha kana naa baasi. Marraa beeka marraa sadii natti taphattee amma marraa faffasii hafe immoo raayii wajjin. Rakkoo biraa keessa galchuu deemti. Ilaa raayii wajjin isin bakka biraa qopheeffattee itti gaafasiise. Nabbee kanis bakka biraa qopheeffattee itti raayii. Maalaan jetti. Osoo raayii wajji baate maal bakka feetoo deemti raayii wajji maal koo bakka feetoo deemti. Maaliif baatii machuun? Raayii wajji. Raayii jechuun barsiifama bara. Si jechuun raayii wajji. Kuma takka rakkoo qabu. Garuu isin waan biraa yaadatti waan biraa. Eessi. Waan biraa yaadatti argeera. Wanni kun simbaaf bakki teessoo simbaaf. Bishaan xixiqqee kan malee guddaa. Bara kun si barbaadaa miti. Buna kun immoo tokkicha caba. Yookaan ni furditti, yookaan ni qallitti, yookaan sukkaara qabu, yookaan soogidda qabu, yookaan bishaan hin qabu. Waan takka qabu yeroo takka bara hoomata bara kamatti walitti cambitee asii walitti dhooyitee. Akkashiinu jette burtukaana wajji walitti eenyu jette. Rabbii muka qalamata nuuf dhugaadisa. Takkat mataa nama qabu. Waan jedhu. Mana kun akka Mataa nama qora. akka isa waa seene. Jedhee kadhaati jedhee. Buna sii tufu nyaanni nama seena. Namni na bira jira nama bira jira. Buna kiiloo tiratti siin takkitti kiiloo.
Guddisa akkamiin kasa Waan inni bakka saddeet bakka sagal dhaabusii bakka takkaatti naqee. Sheexana sirra jirtu sirra adeemtu duruma kanaa nume. Onaan dabalee na boosii godhe Kan dabalaa kanaayyuu tasaa. harka asirratti cabsinii qabeera. Kan yaa. Gurguraan hojii maratu nagatti. Buna eegalee dhuguu dhabu. Bishaan dhuguu naa wayii bishaan dhuguu. Gaaddisa lammataa akka gaaddiseen buna sitti hin kennine. Inni kala. Nankumatiin Inni amma kabajaatee irraa fuudhee dhuge kabajaate. Kabajaa irraa hin dhuge malee buna isii qaramti isii baate. Inni buna isii duraanuu alaa dhugaame duraanuu alaa dhugaame. Maamila qaban takka mana gaaddiseen naa gala. akka gaaf tokko keessa balleessite. Bakka haati hin jirre na bashannansiiste. Reetii kee akkanuma ginjaan kee. Laal kasi jedhu yoo ta'u yeroo an buldu yeroo an buddeena nyaadhu yeroo an bishaan dhugu yeroo an maal dhugu harakaa tokkoote ija tara akkas keessaa gura. Jabana kana sitti gadhiisa narraa bahee hoo baate ishee daffaan. Ija tara akkas keessaa guuree akkas keessaa guuree akkasirratti darbala. Akkatti ilaala akkatti ulee deemtu laala. Irraa taagaa. Akkatti ulee qabattee olii gadi deemtu laala. Jabanaan hin cabanii baasi.